Birrii haga kudha dalannee walii herreenne birriin 5,000 hafuu isaa immoo ragatu jira, sagalee isiillee na bira jira, yoo barbaaddan isinii bana. Yoo ji'a 3 dalannee birrii baasii baafnee hocii baafnee birrii diraamni 5,000 hafu ta'e, ji'a 3tti illee meeqa ta'u immoo, ka ji'a lammaffaa meeqa ta'e, ka meeqa akka ta'e isinitti hima. Akka amma isin 28,800, 800,000 jettu an kalee namaa gurgurra moo? Kampaanimmaa mootummaa kamiyyuu yoo dhugaa dubbannee jenne, ila kampaanimmaa mootummaa kamiyyuu yoo dhugaa dubbanne akka birrii kana dalagaa hin dalagu. Kun soba guddaadha, soba dhugaa irraa fakkaata. Kunillee maqa balleessaadha. Ji'a jalqabaa ji'a tokko walakkaa bu'aan nuti finne nama sadiin birrii 5,000. Kumni shanii kun bakka sadii adda qoodama, adda baasaa. Ji'a lammaffaa birrii 7,000 dalannee dura. Ila akki gootan, jalqaba ji'a amanuu si gaafadhaa dur, achirraa calculate goona, rakkinni hin jiru. Kaaf. Aslii kiyya, takkatti waan tokko takkatti ma qofa naa kenni. Jarana waan Mee bulfannee dubbii gargar kararra baane kaa'i. jiraame gaafa san. Jarana waan bulfanne milkii waan tokko duuba nun deebisin, milkii waan bulfannee gargar baane jira. Waan Gaafa bulfanne san jira. waan dubbannee fi waan bulfannee gargar baane qofarra dhaabadha. Risiitii qopheessee guyyaa 3 naa kennaa jette. Maaf himata biraa maa haarawa eegaluu barbaachise jedhan? Ani herreegee jiran waa'ee guyyaa sadiitii miti, abdii kume laal. Isiin Gibaanyii tokkoffaa gaafataa waa'ee jirta bara ammati, gibaanyii gaafataa jirta malee wanti waliin galle. Murti milki wanni irraa walii galle waan ji'a wal diddanii isin jennaani, hayyee ji'uma 3 ati jettu saninuu haa ta'u, shanii isii kanallee dhiisi, amma ji'a 3 kana jennaani risiitii print moo maal print godhe herreega isinii fidaa, guyyaa 3 naa kennaa jette. Lakki, guyyaa 3 miti, guyyaa 2 sii kennaa. Herreega herreegee jira. Hayyee. San barbaanna, yaadni mormii yoo jiraate himanni keetiif kaawwulee kan irra ba'a. Amma nuti waan amaanaa akka hawaasatti sitti kennanne barbaanna nu. Lammaffaa takkatti, milkii kiyya, lammaffaa takkatti waan kana online irra herreeydee adda baaftee gubbaa kanatti himata kana risiitiin kunillee online gubbaa dhiyaatamu, waan kana lafan laallee mirkaneessinee kaanee kallattiin waan achirraa bu'aa argannee kana online irra fidannamu maal goona ka jedhu, waan san gaaf sana mari'anne hin dagatin, waan irra bulfannee gargar kaane san. Lakki, qopheeffadheera, risiitii print godhee fidee jira jettee yoo harkaa qabaatte, waan gaaf san bulfanne irra dhaabbadhu dubbadhu, milkii kiyya. Ila ka gaafsa kaane irra deebi herreegi, ji'ootaaf jechuudha. Irra deebi herreegiiti waan isii garuu ati isii si bira hafte kana na bira jedhi, na bira jira jedhi as baatu. Yoo ati bira isii si biratti namne immoo kana kana jedhi, waan jira lafa taa'inaan jettan. Birriin 5,000 baasii baafnee huccii baafnee hafuusi isiinuu amantee jirti. Yoo isiin amanne amma gaafadha. Yoo isiin amanuu didde immoo recordiin jira na bira waan ta'eef dura kana gaafadha. Milkii kiyya. Milkii. Milkii. Milkii dhagaarta. Wallaahi an ajandaa barbaachallee miti. Nama akkatti riba dhoogullee miti kan barbaadu. Ani isin lamaan araaramuu barbaada sii galee. Wanti nu gaafas irratti walii galle osoo isiin diddu anuyyuu dhiisi jedheen, anuu milkii hin amana jedheen, keessan ummata hunda dura achi dhiibadhe, ati bakka deemi, risiitii san waan noo jette san godhi, print godhi. Gabaatii sanii san nu herreegi. Maaliif nutti dhufte irra jirra, amma isii gaafatutti hin jirru bar. Isii osoo waliin hin ga'itti amannee adda baane. Okay, ayyee. Ani gaafa duraa isin as jirtu waliin herreennee ka ji'a tokkoof walakkaa waliin herreenne baasii keessaa baafnee diraamni 5,000 hafteedha jechuudha. Haftee kana bakka saditti adda hirtan. Takka. Ji'a lammaffaa ji'a tokko walakkaafa jechuudha. Ji'a 3 keessaa ji'a tokko walakkaafa an garuu kaleessa dheengadda asirratti ka ji'a lamaa kennaafi jedhee waadaa galee jira. Akkasimi ji'a lammaffaa birrii baasii keessaa baasee herreegee seeraan jechuudha. Diraama 7,000 seelsii irratti namni tokko yookiin gad bu'ee argata yookiin ol darbee argata. 7,000 herreege. 7,500 walitti dabale. Ji'a sadaffaa irraa bulii 15 kan jechuudha. Ka bulii 15ti, bulii 15 anu fi kiyyaa isii kafala ka jedhe san jechuudha. Walitti herreegee baasii keessaa baasee bu'aan isaa 6,000. 7,000, 6,000 fi 5,000 walii yoo dabalte 18,000 dhufa. 18,000 kana keessaa bakka saditti adda hirre. 6,000 gahaa jechuudha Hawwii. 6,000 yoo gahu Hawwii, ani immoo kaashiin akkaawuntii irratti galchee Itoophiyaatti jechuudha 9,000. 3,000 immoo maaliif dabaltee galchite yoo naan jettan, meeshaa mana keessa jiru wantoota tokko tokko irraa hagas gahaa osoo hin taane, mucattiin tun hamileedhaan odoon waliin daladdu qaxaroo rabbi kun akkuma asirratti isinii bane kana qabamtee galte waan ta'eef, nu baay'ee nu dhagamee kana olillee osoo gargaare, odoo waggaallee na gargaaretti anin gargaara ka jedhu 3,000 itti dabalee 9,000 galchee fi kana immoo ragaa riisiitii harkaa qaba. Ittaansuudhaan ofii isiitii wacii mucattiin tun 4,000 ka fudhatte, ka fayyadamte narraa fuudhaa maal jedhaa ka fayyadamte 4,000, 9,000 fi 4,000 walitti 13,000 ta'a. Ammas gaafa isiin hidhamtee isiidhaa baasuuf jedheeti mana hidhaa osoo jooru asii achi, gaafa isiin galmatti murteessanii kafiila isii ka duraa dhabdee jennaaniin, rakkoofsallee dhabdee isallee fidaan jedhanii isallee dhabnee galuudhaaf ishaaraa isii kennisanii galuudhaa jettu, uffata birrii 500n biteefi, plus ishiillee birrii 500 harka kenneefi, plus meeqa ta'a? 14,000. 14,000 kana qabadha. Mana kiyyasii ji'a 3 teette maabiraatii hin herreenne. Gaafa duraan waliin dalannu maabiraatiin 600 dhufu, yoo diqqaate 2,000 dhufa sababa maashinii itti daakaniif. Kanallee walakkaa kafallaa walii gallee, ani ka maabiraatillee isitti hin herreeganne, akkasuma immoo kan mana kiraallee akkanaan teettannee walii galleerra itti hin herreeganne, ka wacii mana keessaa itti hin herreeganne. Kana hunda kenneefi erga galteellee ani hoo rakkina qabaattee jette biyyattillee barbaadu hojjedhu si hojjisiisaa jedheeni, si biraa nafu WiFi illee barbaadu si guutadheeni. Kana hunda godheef namni osoo namaa wal dhabee jedhe namatti nama himata, ofiiyyuu na gaafatti. Hiriyyaa qaba, hiriyyaa qabdi, siinillee maatii qabdi as keessaallee. Har'a kuni birrii barbaadde osoo hin taane, Hawwii dhugaa dubbachuudhaafi promotion naan dalagataa jirti. Maqaa kee xureessitee ofii isiiti ammaan kana yoo gaafatan jechu Suudii keessa jirti. Torbaan tokko booda kan dhufti Muniir jedhullee kijibaa kaleetti promotion dalagaa ture. Uummata Oromoo dhaqanii laaluu dandeessanii, Hawwiin biyya keessa jirtu. Milki, milki, waanuma si cokne qofa cokami, milkii kiyya. Waanuma si cokaa jiru qofa cokami. Gaafa ani du'e maddiin marginii jettan kun hinaaffaa fi waan biraatu keessaa mul'ata. Ani uummata kiyya dhallee mattiin tun obboleettii kiyya yoo ila beekus kanaan nama gargaarte, wallaahi dabarsee ani waan isin barbaadduun gargaaru mata rakkinni hin jiru. An kun ifi kana ka kana oli immoo ka biraa toosiin jettee jette karaa barbaade na gaafachuu dandeetti. Ka immoo isii ana diqqeestee, maatii kee diqqeestee, intala daa'ima ofii isiitii akkas ammattee guddifte san arrabsite, ani dhiisu karaa gaafadhu anatu beeka. Rabbillee isiin dhiisu, anillee immoo isiin dhiisu jechuudha. Kuni dhaadannoo. Kana waan barbaadan. Asli, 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 Galatoo. Asli, waa gaafattan moomee takkatti itti deebi'ee waa gaafadha. Sodaachisaa jira isin. Sagalee ol kan godhi, Abdii hukume qilee jirta. Aroonnoo wallaahi sagaleen kiyya baay'ee achi fagaata. Mee afachuu al tokko bahee deebi'a, na deebisi mee. Obboleessi keenna akkuma waadaa nu seene jechuu. Saa mucattiin haa fudhattu haa dhiistu. Waadaa nu seene, waadaan deebi'ee achirra dhaabadhu dura. Waadaa inni deebi'een mallaqa hassabee dhufee jira kun, mallaqa hassabee dhufe birrii 3,000 jedheera. Birrii hassabee haga hassabee nutti himeera walumaanuu jechuudha. Mallaqa kana ammoo mallaqa kana jedhaa mucattii deebinee gaafachuu waan biraati. Isiin ka jette akkuma beekamu 128,000 jette. Nuti jaarsa lamaanuu gamaa gamanaa dhaga'uu qabna. Mucaallee hassabe jenneen adda deemne, hassabee dhufe jedhee mallaqa hassabee nutti himeera. Doktor Aslii. Kanarratti jaarsi fudhatee mucattiin fudhachuu waan biraati. Garuu inni waan hassabee hassabee dhufee jira. Amma wanni irratti wal karaakaruu qabnu guddaan isa kanaayyuu. Mucaan jira jedhee birrii ji'a 3 lafa kaa'ee birrii sanii ol hin jiru jedhee mormaa jira. Isiin hin jira hojjette sana guddaa itti jaarsi amansiisu sun waan biraati. Mallaqa birrii akka 18,000 minaamina godhee kaayee jira sanillee kana kana goonee kana biyyatti akkana ergee fi kana amma gaafii mucatti deebuu qabnaa jechuudha. Mucaan kun mallaqa hassabee dhufe birrii akkana jechaa jira. Waraqaa irra qabachuu qabdan. Mallaqa inni jedhu kan akkamiin ilaalta innee mucattii gaafii dhiyeessinee fi sanirraan jaarsi waan jiru irratti mari'atee fala dubbiititti deemuu qabnaa jechuu barbaadeeti asli. Haasaa namni garaagaraa komii kaasu dhaabbachuu qaba. Irra caalatti ammoo nama inni komii irraa qabu kanneen akka jaarsaatitti yeroodhaaf carraan osoo kennamuufii baatee tasna jedha. Maaliif jennaan, Haasaa kana dubbii isaanii tana laaluun barbaachisaadha. Amma inni namoota komatee jira, nama na arrabsee jira jechaa jira. Gatii kanaaf jecha isaan kana nu obsuu qabdan isin warri isaa inni amma isin himataa jiru kuni obsaatumaan callisaa ta'a. Akka mucattii barbaaduuf isaan waliin buutaniimi haqa isii barbaadamaa jira. Kanaaf isin obsuu qabdan yaada jedhu qaba. Dhugaa Muniir Muniir ifna milkitu negatiivii fudhate malee wallaahi ijoollee kan araartu anuma yeroo meeqanatti dawwale har'a kaleessa maal goote ilaan jara lamaanuu hin barreesseef malee ittiin dawwale. Muniir baay'ee ifaajaa ture jazaa kee rabbi si haa kafalu wallaahi rabbi si haa kafalu miskiinaati namni negatiivii nama hubata rabbi anaa ifaajjesiif. San bakka feete haa jiraattu nagaa isiitii fi akka wanta baatu rakkoon qabu san barsiisaa dhaabame yaada dhuunfaati. Dhagee yaada dhuunfaa fi mucaa U jedhamu kana intala siifan jedhamtu tana garee wayiitu nama ani jaaradhee naa dubbadha naa iyyaa jedhee itti dubbadheen qabu. Rabbitu ila rabbi nagaan oolchee nan bulchin. An nama tokko keessaa itti dubbadhe ittiin jedhe hin jiru. Nagaan oolchee nan bulchin. Muneer mucatti qoricha kana yoo hin beeka ta'e innuu haa hojjetatu itti dhiisi jedhee keessaa nama na gorsee haa ganaa na kadhateeti. Gaafa an lubbuu kiyya of ajjeesa jedhee deemeetin jedhe inni nuuf mucaan qeerroo jedhamu tokko hin jiran. Nama kannin lamaan akka wayii kana namni na dhiyaatee rakkina kiyya awwaa baay'ee miidhameera. Rakkina kiyya hunda narraa qoodamee itti dhiisi ijatti hin bu'innaan nama naan jedhe keessaa Muneer nama tokko araaramii dhiisiif naan jedhee jechuudha. Wamaan dubbatin naan jedhee nama na ukkaamse keessaa tokko. U'ullee ani san beeku yoo dhugaan si dubbiste u'u jedhii dubbadhu. Siifanii tanallee guyyaa tokko quba kiyya harkaan qabee si barreessee hin beeku. An mucattiillee hin beeku yoo dhugaan dubbatte Oromoon kun dhugaa guutuu naa haa dubbatu. An dhugaa qofa barbaadan. Waa takka bichaa dubbate. Hani tiyya naa galtu naa galtu. Naa galuu baattu itti dhiifte. An milkiidhaa fi amaanaa afur qaba. Amaanaa afurtu itti na kennameera. Tokko obboleettii tiyya ta hangafaatu amaanaa itti na kenne. Lama haadha tiyyatu amaanaa itti na kenne. Sadi'i gaafa an islaamummaa qabadhe amaanaa itti na kenne. Amaanaa na jalaa nyaate. Yoo haqa kee hin barbaadu hin fedhu jedhe hin jiru na bira haqa isii kenneeraaf jedhe ani daa'ima isaallee hin arrabsine. An daa'ima isaallee hin arrabsine. Waan gubadhe waan fedhes jedhe obse namni duubaan qabe hin jiru. Ka jedhe ana. Yoo haqni kiyya jiraate riisiitiin hin badu riisiitiin yeroo itti waa namaa kaffalu jira jenneeti naan jedhee milkii afaan isaatiin saaxinii mana isaa keessa guure awwaan dhugaa qabuuf riisiitii naa barbaadaa jedhaara Oromootiyya. Itti naa arga an nama bakka buufate hin qabu. Rabbiin kiyya bichaan bakka naa bu'eeti dhugaa naa haa baqa rabbi bakka bu'ee Oromoo yoo dhugaa qabaadhe dhugaa kiyya dhugaa wayii yoo qabaadhe dhugaa kiyya rabbiin bakka olii gad bu'ee isinumarraan ta'ee naa haa dubbatu naa dubbadha ani isin isiniif obsa. Asli Oh. Abdii kumee gaafii gaafii nama raarsu. Mucattiin tuni gaaf duraatu Asli akkanatti maal tokko fuutan jarana. Asli dubbiin tun dubbachaa jirti. Milkii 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 kiyya takkatti. Milkii oofse. Dubbiin tun dhuma argataa hin jirtu asli kiyya. Dhuguma siin wallaahi dubbiin tun dhuma argataa hin jirtu rabbi kakadha. Haala kunillee achiin dubbatuun haala sunillee haaluma isaa dhufte achiin dubbatuun haaluma argiteerta namuu miyuutii irraa baafataatuma dubbatuun dubbiin tun waan fala argattuu fi waan dhuma argattu hin fakkaattu. Maali jennaan sirna ambaatittillee haa ta'u sirna argiteerta seeraatiinillee haa ta'u waan abbaa san gaafataniin alatti waan biraa bahee tarkaanfatee abbaan dhamaa tokko kallattii biraatiin waan biraa dubbachuu hin danda'u. Waan jaarsi isa gaafate dubbata. Deebii qajeelchaa lafa kaaya. Haqa ta'uu fi wanni inni hime sun haqa ta'uu dhabu isaaf rabbi wali beeka. Ammoo jaarsi achirra dhaabbateetiin dubbii takka murtii namaa kenna. Malee mucattiilleen dubbii haga feetee mi'eefftee himachuu dandeessi. Milkiilleen akka barbaade dubbii mi'eessee bareechee himachuu danda'a. Dhugaa kana keessa beennaanu hin beennu. Ragaa nu barbaachisa. Isaan irra Ragaa ka bubbu. barbaachisu taate ragaa dhiyeeffataniitiin bifa ragaatiin dubbii tana dhuma itti godhatan. Yoo ragaan dhabame ammootu maal goona haala kamiin bifa kamiin araarsina jecha jaarsi murtii tanaan bareechee lafa kaa'ee bifa saniin araarsanii gargar bayan. Haala namuyyuu kunillee kana banee dubbatuun Haala innillee dhimma gaafanne dhiisee dhimma biraa dubbatuun, haala mucattiillee dhimma biraa dubbatuun dubbiin tun dhumaan argattu jedhan. Ani gaaf duraallee wanni isiniin jedhe, yoo jaarsa ka barbaachisu taate mucatti atillee jaarsa laakkayadhu. Abboo, atillee jaarsa laakkayadhu.